السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا قويا مرا وان ببريد قبضي سيني دوفا وانت أرجنو كوني أبا بودا كتاني ملتو كوني منين أنا من كيس جراتو دا كما رجتان كان رتي هم بريدة ولو ما قالت يرو إلالا كنا مو قود دكاكا يونكيا ربي سارة رمضبت قباتا أني نام والله بر أرارسن فكاتا أما نجل أمري تاني رني أباشو ناجاني قمدي دوغاجة چونك إثيوبياتي بيكما وقالي بتوقف دقدمي أفور دنيا قباتا أني نجل أمري تانجيچو نمم ماني اللي ربهم اللي ربين بك قدا كنيروفي نبرا ديماني رب ساني هارا ربو بادي عرتك أكنا بريتي فتاني كيني ساني أكنا جرتي يصير ثاني نايب بساني رانا اللي موتي كنيسا رب سياقود وجاني مكا إلو سجر منبا فتاني أسمانو بردا إلو سجدون مكا موتي كنيساتي إسانتو ناباس رب عمري ساني نادي رسي إبادة رت نجلا فرته كناف ونين أيادت دي آدان دوري آدان سبا كينيا آدان كي كينيا أكنا جرتي أسر رامو كمرنة يرو جولم ما كينا كوربو جراني كوربو تبعتها توري ممكن أكنا كيستي دوكتا توري واباي وجتا توري يرو جرم ما كينتي كالسي كيست چرقي موفا غوري كواسي دلغنه تبتا تور عمله كوربو جراني مكرم ورتني علامه اسر برتا تور ولما قالت سينان برن ورقمنه كيسا وني يادنو هدو كنمت تلوتو نيو جنريشن اما جروكن تمنني تباتله ونني ارغله مسلسله يچو يرو اما كنا bilbila qabatee geemii taphachuu waan aggara post gochuu tiktaakara ta'uu feemesii ta'uu maalii ta'uu kana qofatu aadaa nama ammaan tana jiruu ta'e jechuun kanaaf ijoolleen qeerroon ijoolleen shabaabbanii naannoo keessan keessatti waan ta'uu qabu akka hojjettan waan mul'atuu qabu waan dhaloota boruutitti darbuu qabu har'a nuti kana mul'isne yoo kataanu taane abbootiin keenya waan akkanaa kan hojjetanii dabarsanii nu kennanii jiranii nullee ammoo waan gaarii hojjannee waan kana caalu hojjannee biyya keenyaaf saba keenyaaf akka waan gaarii hojjannu isuma yaamicha isinii dabarsa jechuun qeen akkana bareedu kun nageenyi jiraannaan bareede yeroo huddara deddeebi'ee wanni nan dubbachuu barbaadu waan nageenyaati kun ka ta'uu danda'een sababa nageenyi jiruun osoo nageenyi jiraachuu baatee wanni kun hundi hin bareedu nuslee qilleensa fudhachuudhaaf yookaan keessa gammaduudhaaf iddoo kana hin dhufnu turre kana hunda kanuu kenne nageenyi jiraachuudha kanaaf nagaaf haa dursa kenninu wanta nagahaaf malu mallattoolee nagaha mataa keenyarraa kaasnee qe'ee keenyarraa kaasnee haa hojjannuudhaan yaamicha isinii kenna jechuudha akkanatti haala bareedneen qe'ee hunda gaafa hundi kenna hanna dhiifnee hama dhiifnee hisdii dhiifnee gaaf hojjannee jenne keessi keenyas ni bareeda qe'een keenyas ni bareeda jireenyi keenyas ni bareeda kanaaf keessa keenya toobaadhaan qulqulleessinee quraana qara'uudhaan akka bishaan kanaatitti keessa keenya qulqulleessinee rabbii keenya sodaannee waan gaarii haa hojjannu waan gaarii haa hawwinu ilaalcha keenya haa qajeelchinu siyaasa walxiqqeessuu wal buqqisuu wal balleessuu qabaachuu fi hordofuu osoo hin taane siyaasa waa bareechuu dubbiin dubbannu dubbii bareedduu dubbii qalbii namaa qabbaneessitu hojiin hojjannu hojii ija namaa harkisu ta'uu qaba jechuudha kanaaf waan akkana bareedu kun hundi isaatu sababa nageenyaatiin nageenyi yoo jiraate nageenyi jabeenya nageenyi qabeenyi nagaha caalu hin jiru waan baay'ee namatti tolu keessa biyya nama keessa jiru kana keessatti all freedomidha hundi namaatu bilisaan gammadee akka barbaade bakka barbaade dhaqa
iddooleen kunniin kafaltii malee irra deemnee irra bashannanuu irratti taphachuu irra jirra jechuudha. Maashaallah tabaarakallah. Kanaafi hundi keenya iyyuu akka dursa nagaaf kenninu biyya teenyallee Oromiyaa uumamaan akkanatti bareeddu Rabbi nu haa godhu. Horaa bulaa dagaagaa.